Fuudhee namni maalitti firdi beetii akkamiiti kan fuudhee? This is joke. Kun waan taa'ee namni itti kolfu, alamni marti isinitti kolfe. Hin godhina, akkas baasaa. Ummata hiitanii jettan, keessattuu Jawaariif Baqqala Garba baasaa, waliin gattaa wambarii uummata kanneen mee maal haa goonu jedhaa gaafadha. Yaada baay'ee qaban uummanni kunniin, keessattuu Jawaar biyya kana baratee, biyya sana study godhee, biyya alamaa mara, biyya kana sabaaf sabnummaan keessa jirtu, biyya namni itti ethnically wallolee balaa meeqa ol keessa godhee kana mara study godhee mataa qaba. Nama akkanaa kana hiitanii irra hin taa'inaati. Baasaatii wambarii irra gatteessisaatii itti haasaya, mee akkami ufafoo deemna jedhaati. Mindii isaa san itti fayyadama uummata keenya. Saalfanne beeytanii, ammaan kana saalfanni uummatnummaan amma isin faana harka dhayu kunillee uummata keenya. Uummanni amma harka isin faana dhayu jiru kuni amma boru isin garagaluuf deemaa beeka. Amma kana qixxaan Addis Ababaa seenuu yoo dhaabee jedhe isin garagaluuf deemaa beeka. Isin faanaa hin deemu. So please, uf duuba deebi'aa, mataa keessan keessatti mee maaltu nu baase jedhaa yaadame. Waggaa 3, 4, 5 asii achi mee biyyatu maal fakkaatti kan jedhu kana mataa keessan keessa yaada. Yoo ka ummanni Oromoo akka amma dura dhaadataa turtan san, ummanni Oromoo yaa maali torbaan lamaa wayii wawwocanii mana ol deebi'an yoo jettani, sun hin jiru mata keenna. Ummanni biyyaallee san godhuuf hin deemu, ummanni alaa kunillee san godhuuf hin deemu. So kana beekaatii, please, mataa keessan karaa nagayaati as deebi'a. Ummata keenya hiika. Jawaar Muhammad hiika, ummata keenya. Hiika, gadi dhiisa. Hadhan jedhina, boruun jedhina, gadi dhiisa. Salphatuuf deemtan. Kanaa durallee isinii himee ture. Ammallee irra deebi'ee isinii hima. Salphina kana hin jenne irra gayuuf deemtani. Gadi dhiisa. Ummata miliyoonaan hiitanii waan qara dhageenyeellee hin waan ufafoollee hin dhageen, eentu mana hidhaatitti ilmoo namaa hidha? Salphinnaa beekuun beekaa. Alamni marti isin laalu jira. Maaf akka alamni isin laalu jiru beeytanii? Namicha waan kana godhaa jirutu Rabbi isa salphisuuf Nobel Prize nama argate tokko beeka. Kanaaf wanni marti ijji isinirra jira. Hin salphatinaa, lamaan badinaati. Uf duubaas deebi'aati. Ummata kana gadhiisaati karaa nagayaatiin deema. Please, please. Itti fufi, itti fufi, please. Itti.